Ibaadaa hedduutu argama. Bid'aa hedduutu ji'a Rajabaa kana keessa jira. Namoonni hedduun warra ji'a Rajabaa guutuu soomantu jira. Warroonni garii warra ji'a Rajabaa umraa Rajabaan eeggatantu jira. Namoonni gariin salaatul ragaa'ibi jedhanii nama ji'a Rajabaa salaata salaatantu jira. Salaata. Dhaqumee dhaamsa waa xiqqoon siif qabaa lapheerra duutiin ooltu guyyaan barraa hunduraan darbeera. Ji'a bara haarawa 1 1 bara 2026 har'a jalqabne, guyyaa Khamiisaa kana jecha. Rajabni har'a guyyaa 12, akka faranjiititti guyyaa 1, guyyaa 1, ji'a 1, bara 2026. Kun Fulbaana, ji'a Maskaramii jedhanii kan 1 1 jennu. Akka lakkoofsa biyyaatitti guyyaa 23 hijiini kuni. Barana ummanni Islaamaa ji'a Rajabaa kana keessa ibaadaa hedduutu argama. Bid'aa hedduutu ji'a Rajabaa kana keessa jira. Namoonni hedduun warra ji'a Rajabaa guutuu soomantu jira. Faranjiititti ji'a bara haarawa 1 1 bara 2026 har'a jalqabne, guyyaa Khamiisaa kana jecha. Rajabni har'a guyyaa 12, akka faranjiititti guyyaa 1, guyyaa 1, ji'a 1, bara 2026. Kun Fulbaana, ji'a Maskaramii jedhanii kan 1 1 jennu. Akka lakkoofsa biyyaatitti guyyaa 23 hijiini kuni. Barana ummanni Islaamaa ji'a Rajabaa kana keessa ibaadaa hedduutu argama. Bid'aa hedduutu ji'a Rajabaa kana keessa jira. Namoonni hedduun warra ji'a Rajabaa guutuu soomantu jira. Warroonni garii warra ji'a Rajabaa umraa Rajabaan eeggatantu jira. Namoonni gariin salaatul ragaa'ibi jedhanii nama ji'a Rajabaa salaata salaatantu jira, salaata addaa. Namoonni gariin du'aa'ii ji'a Rajabaa jedhanii du'aa'ii addaa warra kadhatantu jira. Namoonni gariin zikrii ji'a Rajabaa jedhanii warra godhantu jira. Namoonni gariin mi'raaja jedhanii warra mawlida faa godhu jira. Kun martuu bid'atun wa munkara, bid'aadha. Ka ulamaan Islaamaa irratti kitaaba hedduu barreesse. Kanaaf ji'a Rajabaa hatta warri manzuumaa jedhu guyyaa 27 ji'a Rajabaa Rasuulli Rabbii mi'raaja deemee jedhan. Hatta manzuumaa keessan maal jedhan? Ka mi'raaja baatan ji'a Rajabaa ka Rabbiin jedheeni keessummaa qabaa jedhe warri manzuumaa. Rabbitu warra arshiitiin, warra samii torbaniin keessumma na dhufa jedheenii jedhan. Ka mi'raaja baatan ji'a Rajabaa ka Rabbiin jedheeni keessummaa qabaa. Na'am, kuni galaxa, dogongora guddaa. Ji'a Rajabaa bid'aadha. Ji'a Rajabaa soomana. Na'am, jiini Rajabaa ji'a kabajaa qabu, min shahrillaahi almuharram, ji'a Rabbii kabajamaa keessa. Kabajamallee ta'u ibaadama duraan dalagan, soomni haarofti keessan godhamu, zikriin haarofti keessan godhamu, ibaadan haarofti keessan godhamu. Kanaafi warroonni ji'a Rajabaa kana bid'aa soomatiin hin beeka. Nama ji'a tokko guutuu ji'a Rajabaa soomu. Ji'a guutuu sooman. Warroota ji'a Rajabaa kana mawlida godhan, warroota ji'a Rajabaa umraa, yoo odumaa inni hin beekin irra dhufte rakkoo miti. Umraa Ramadaanaa akkuma jedhan kan warra umraa Rajabaa jedhuuf, jiini Rajabaa ji'a kaaniin wanni adda isa godhu ji'a kabajamaa Rabbi kabaje malee ibaadan haarofti as keessa hin jirtu. Kanaafuu ji'a Rajabaa ibaadaa haarawaan sooman, du'aa'iin, zikri. Warroonni garii warra ji'a Rajabaa umraa Rajabaan eeggatantu jira. Namoonni gariin salaatul ragaa'ibi jedhanii nama ji'a Rajabaa salaata salaatantu jira, salaata addaa. Namoonni gariin du'aa'ii ji'a Rajabaa jedhanii du'aa'ii addaa warra kadhatantu jira. Namoonni gariin zikrii ji'a Rajabaa jedhanii warra godhantu jira. Namoonni gariin mi'raaja jedhanii warra mawlida faa godhu jira. Kun martuu bid'atun wa munkara, bid'aadha. Ka ulamaan Islaamaa irratti kitaaba hedduu barreesse. Kanaaf ji'a Rajabaa hatta warri manzuumaa jedhu guyyaa 27 ji'a Rajabaa Rasuulli Rabbii mi'raaja deemee jedhan. Hatta manzuumaa keessan maal jedhan? Ka mi'raaja baatan ji'a Rajabaa ka Rabbiin jedheen keessummaa qabaa jedhe warri manzuumaa. Rabbitu warra arshiitiin warra samii torbaniin keessumma na dhufa jedheenii jedhan. Ka mi'raaja baatan ji'a Rajabaa ka Rabbiin jedheeni keessummaa qabaa. Na'am, kuni galaxa, dogongora guddaa. Ji'a Rajabaa bid'aadha. Ji'a Rajabaa soomana. Na'am, jiini Rajabaa ji'a kabajaa qabu, min shahrillaahi almuharram, ji'a Rabbii kabajamaa keessa. Kabajamallee ta'u ibaadama duraan dalagan, soomni haarofti keessan godhamu, zikriin haarofti keessan godhamu, ibaadan haarofti keessan godhamu. Kanaafi warroonni ji'a Rajabaa kana bid'aa soomatiin hin beeka. Nama ji'a tokko guutuu ji'a Rajabaa soomu. Ji'a guutuu sooman. Warroota ji'a Rajabaa kana mawlida godhan, warroota ji'a Rajabaa umraa, yoo odumaa inni hin beekin irra dhufte rakkoo miti. Umraa Ramadaanaa akkuma jedhan kan warra umraa Rajabaa jedhuuf, jiini Rajabaa ji'a kaaniin wanni adda isa godhu ji'a kabajamaa Rabbi kabaje malee ibaadan haarofti as keessa hin jirtu. Kanaafuu ji'a Rajabaa ibaadaa haarawaan sooman, du'aa'iin, zikriin.